كانوا ملكا قبا هيو يو ولا بلي ولا من أركا قبا هيو هفدو بسا أسيتي دبد جدي دبا ولي ملسا لقوتي بوبكيسا بوبسا Aye, racconte tu mali, racconte tu mali, me che sa vuol dubbisa, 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 me che sa vuol dubbisa. Aye, racconte tu mali, racconte tu mali, racconte tu mali. Racconte na tumali me kesa wal dubbisa me kesa wal dubbisa me kesa wal dubbisa me kesa wal dubbisa aye ilma tobba wajede namni dubbin segale abba kiya jedeni ilma tuna wallale yumatu hitate dalla irranna lale dubbi ankale fitetu harrana faana gale jedeen abbaa waalama simatu fi balleesse takkatti yamale takkatti yamale takkatti yamale aye takkatti nan si godhe ilma sitti wallaale natu sittiin fuudhini jedheen sanyii si file sanyii biqile gara warra haadhaalle bayuun jira jabbile bayuun jira jabbile bayuun jira jabbile bayuun jira jabbile aye takkatti nan si godhe ilma sitti wallaale natu sittiin fuudhin jedheen sanyii gaarii si file sanyii biqile gara warra haadhaalle bayuun jira jabbile bayuun jira jabbile bayuun jira jabbile bayuun jira jabbile aye lamaanatu fugoote sun tanaa dhageeffadhu deega dallarraan silaale jalaa bayuuf hojjedhu loowwan lafa margaati furattiin godaanadhu dubbi ittiin jarjarin suu ta'uusan dubbadhu cokii waliif fayyisi gara lachuu hubadhu gara lachuu hubadhu gara lachuu hubadhu ayyee gora ardaatiif wayyaa caree gara ambaysanii gora ardaatiif wayyaa caree gara ambaysanii garaan haadhaa barruudha gaarii fi badaas qaba ka wajjiin dhalatanii hayyuu dhageeffatanii goota jabeeffatanii wallaalaa gorfatanii badaa biyyaan baasanii badduu irraa baasanii kaaru yoo darbanii kabubayuun arganii foon ufii diina taatee mirgaaf hin dibatanii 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 garaan dhiiraa bal'aadha farda keessa gulufaa dhiira obsaan beekanii badduu dhoysuun beekanii badaa gorsuun beekanii jabaa daangaan eeganii gadhee qe'ee keessattuu isii walirraa eeganii hayyuu ittiin himanii ittuma akeekanii gowwaa nafa dhahanii qaroo lafa dhahanii durmammaa kan jedhanii durmammaa kan jedhanii durmammaa kan jedhanii durmammaa kan jedhanii maaf jettee naan jettanii maaf jettee naan jettanii mammaa kan waa himanii akkisa waa tufanii sadii waa sadiitu itti firee jedhanii oduu jara sadiini guuri gurraa guuradha har'a waa dhageettanii har'a waa dhageettanii har'a waa dhageettanii har'a waa dhageettanii ayyee sadii san turee maalii kunoo asii jalqabaa beekaa wallaala fittafee beekumsi ilma namaa silaafuu daangaa qaba osoo beekee guyyaa duru beekaa meelaal dubbiin ajabaa meelaal dubbiin ajabaa meelaal dubbiin ajabaa meelaal dubbiin ajabaa arjaa doydhummaatu tafee arjummaan ilma namaa silaafuu daangaa qaba silaamaan qabuuluu kennee galaa meelaal dubbiin ajabaa meelaal dubbiin ajabaa meelaal dubbiin ajabaa meelaal dubbiin ajabaa goota doydhummaatu tafee gootummaan ilma namaa silaafuu daangaa qaba silaa kilaashiin achi darbee leenca harkumaan qaba meelaal dubbiin
أنا كنان جنة ديرو وانجريف كبا ورمون أيو كبا أيو هيي بيكو كبا أيو هيسو كبا أيو دين جلا كرة فتو كبا يو دبين زن نبده ميكيسان نتسكبا ميكيسان نتسكبا ميكيسان نتسكبا ميكيسان نتسكبا Nyaba garani matini dam sayu boran ticha boran hayu kaba bujitu hayu kaba hayu huluka kaba balitu hayu kaba arsitu hayu kaba hayu malkalalani kaguya gurarrafni kaichitin fachafni hayu sundu hayu haye beku kaba shawat hayu kaba hayu hayisu kaba walaga hayu kaba hayu bekatu kaba Hayu hayu binin sajala hayu ilah maridan demu kaba wallutu hayu kaba hayu dina firasa gargar basi beku kaba ana kanan jenne diro anjidif kaba hayu dubbini sindibdi mekesan nutaskaba aye أنا كنان جنة ديرو وانجدف كبا بشان جيجي هقوما في أولوكبا يودبيني سندبدي ميكيسان نتسكبا الدم ببايو جبان بشانو ملكا كبا hayu yo walla belle walla mne arga qaba hayu hafidu bisa asitti dabde jede daba wali mulisa kehe makalli gute bubbe kesa bubbisa aye rako wana oromo wayno oromo نغري نفيته جچوتا غرغدا ونne تي سنه تدربته قال نفيتا ونne ندوسا سمو كي جنا بيسا قامنا كلكلچا ويا انا اورومو وانا تنغوتمو يا اورومما وانا تنغوتمو وانا تشمرن كينيا غوتمو وانا تمنغدو كينيا غوتمو وانا تدرغغو كينيا غوتمو وانا تيايو كينيا غوتمو وانا تبيكا كينيا غوتمو وانا تولالا كينيا غوت يا اورومما وانا تلمان اسلاما غوتمو وانا تلمان كريستانا وكيفاتا غوتمو وانا تجمع غوتي وانا تولو غوتي وانا تررغي غوتمو وانا تغوجي غوتمو وانا ترسيبالي غوتمو وانا تيلو بابورا غوتمو يا اورومما وانا تولغا غوتمو وانا تشوا سلالي غوتمو وانا تكريو غوتمو يا اورومما يا اينيوم يا بدا جاللا لا جاللا وليتي في غوغر امني قبط جاللا وليتي في نوتيس والغرانه دينيس نغري كان كبجمو
ummata Oromoo shanyiti ya my family kabajamtu nagayni rabbii keeysan kan isin jaalattanii quufaa fi qananii fi barakaa isinii qabu kan isin namoomse ahadun ahad mootiin nuti jaalannu mootii abbaan keenya jaalatan mootii rasuula nuuf kallaqee nuun barsiise mootii nabi Iisaa kallaqee nuun barsiise barakaa fi rahmanni isaa mootiin jaaladhu kun ahad jiruuf jireenya keeysan keessatti isiniif waa'ee keeysan kana yeroon akkala garaamisitti dhangalaasee isinii qara'u isin irrattis rahmata habuus barcuma kiyya kabajamaa United Kingdom ana odaa bultum barcuma dabbal mootii gaaraa gaaddisa Booranaa Barentooti kun akeekaa fi sirna Oromooti namni sirna kana hin beeku naan je yookaan Oromoodhaan je Oromummaan beeku an activisti da miti hasa ka activisti naran egin sunis kopatti qabdan hogganasi miti hogganas kopatti qabdan kayyoti sinukkan أنا بليس كيسان أيانا كيسان كراما كيسان كربي اسمي كان إنما مودو داف بوسو داف أنغو ربي كني سيرا أورومو كيساتي أن أودا بلتون كان قادس أبوتي كيساني رقاسي سيدا كان مبيكو جتوبان بلا جتوبا قران dubbin ani siyaasaadhaan yeroon isinirraa dhaabbadhe qabsoodhaan irraa dhaabbadhe uummata Oromoo nayaameetiin dhufa nurraa qabbanooyte Jawaaris nayaama kunis nayaama marroonis nayaama maalis nayaama ni qabbanaawa isinuu ni beeytan jechuu kiyya faara ni barsiisanii hima dubbi gargar baasee hima akkatti dubbatu beeka leenjifamaadha ni tarsiimeeysani caaseeysani dammeeysa ni akeeksa dabballeedha asirraahi harcaasa waan nuti oomishne kanagaa qabsoo keessatti dabballeen yoon jiraanne tasuma qabsoon qabsoo ta'uu danda'u kan ummata dagalchu dabballeedha ka dammeessu isa kan qeyroo oomishu dabballeedha hogganuu fi oomishuun dammeessuun garagara kunun di barumsaani barumsa waggaa 34 akkanumatti miti barumsa maleeykaatiin qaba barumsa jinniitiin qaba barumsa gurraachaatiin qaba ka adiitiin qaba kan magaalaatiin qaba gaafa duune way Kadir way Acaalu way Waaqoo Guutuu way Jaarraa Abbaa Gadaa way Kamaal Eebboo way Marroo way Jowaar jechuu dhiisi waan arranaan godhin gaafaan du'e naaf hin gootu waan ta'eef dhimminiin nuti sirraa barbaannu nama nuu taate akkaataatti dubbattu nurraa dhaaltee waa hundaan akkaataa jechatti dubbattu baza Facebook irraa ooftu kana kan itti wal cabsitu kana
kan itti wal xiqqeessitu eega du'an walii boochu kana dhiisi. Kanuma Rabbiin waa'ee arra dhimma bal'aadhaan qaba. Bu'aartii gurguddoos isiniif qaba. Haasawa kana akka malee dhaggeeffadhu. Kun ni dammeessa sii miti. Hayyuun kee ajandaan ana sirraa kaa'u dubbata. Tokkoon isaa yaadaan an huccuu gurraacha kanaan kaa'e huccuu gurraattiidhaan deebisee uummataaf dubbata waan ta'eef. Jecha nan jedhe uummata Oromoo irratti amanamaa qabsaawaa gamii. Dhaggeeffadhu. Qabsaawaan beeku jecha Hacaaluun beeka, Jawaariin beeka, Maariin beeka, Waboon beeka, Kaafaa'oon beeka, Badhaadhinaan beeka jechuudhaaf. Maqaa beekuu fi gatteessee waa beekuun garaagarummaa guddaadha qaba. Kitaaba qaree. Baayoloojii Oromoo siin barsiisa. Keemistirii Oromoo siin barsiisa ka faranjiiti miti. Baayoloojii Oromoo siin barsiisa. Keemistirii Oromoo siin barsiisa. Political science Oromoo siin barsiisa. Hunda siin barsiisa. General science Oromoo siin barsiisa. Yeroo san fiilmii akkatti hojjettu, akka maalitti gootu, akkatti dubbattu, akkatti daldaltu, openinsi godha, brainwashinsi godha. Psychology keessiifini ka openinsi godha. Barumsa biyya guddatanii siifin raabsa, quraana irraa siifin raabsa. Kaabbotii teetirraa siifin raabsa. Kitaaba guddaa Jungle Book. Kitaaba bosonaati. I love you, my people. Dal Kamal Ebo irratti Rabbi rahmata isaanii faa godhu. Takkaa nama sifa kana Rasuul Amiin jaalatuu fi Rabbi jaalatu nu keessatti argeen beeku. Subhanallah. Oromoos jaalatu. Uumamni isaa akka malee na dinqa. Akka malee na dinqa. Qaamaan waggaa 14 ta'eetiin beekaan roobee kanatti. Waggaa 14. Akka malee bal'inaan irraa dubbannee jirra. Dhaaba waraana bilisummaa Oromoo akkuma argitan san funyaan isaa isa qabeetiin hoggansa uummata Oromoo irratti abukaatoo mirgaa qeyroo siikoo mandoo ta'uudhaan allaal hoggaan waa'ee Arsii fi Baalee dubbadhu, waa'ee Wallaggaa yeroon dubbadhu, waa'ee Walloo, waa'ee Jimmaa, waa'ee Harargee hoggaan dubbadhu. Ummata Arsii je'ee hin dubbadhu. Atis akkas je'ii hin dubbati. Maaliif sun amboomsuudha? Ummata Jimmaa, ummata Baalee je'een dubbadhu. Hoggaan ibsa asirraatti baasu. Ummata Wallaggaa je'een dubbadhu. Sabboonummaa irruudha miti. Sabboonummaa guutuu ammaas akka faamiliittiin dubbadha hoggaan dubbadhu. Faamiliitii waan taateef. Oromoon Harargee jiru kan dhiiga Arsii hin qabne akkamitti Oromoo ta'uu danda'e? Oromoon Jimma jiru ka dhiiga Arsii hin qabne, ka Wallaga jiru ka dhiiga Arsii hin qabne akkamitti Oromoo ta'uu danda'e? Ta'uu hin danda'e. Hundi keenya Harargeedha, hundi keenya Arsiidha, hundi keenya Wallagga, hundi keenya Shawaadha, hundi keenya Jimma, hundi keenya Gujii fi Boorana. Hundi keenya hundi keenya Karree. Yoo Oromummaa sirriitti kan beeynu ta'ee fi dhugatti kan if jaalannu ta'e.
tokkolleen kan dhiiga kan hin qabne anarsii miti jechuu hin dandeessu. Harargee keessa teessee, Wallagga keessa teessee, Walloo keessa teessee. Akkamitti ani Wallagga miti. Ani Jimma miti jechuu hin dandeessu. Harargee keessa teessee, Arsii keessa teessee. Akkamitti ati Jimma yoo ta'uu baatte Jimma maca booranticha obboleessa kee abbaa bareentoo osoo hin ta'in akkamitti ati diqaalaan taane akkamitti ta'uu dandeesse. Gosa kee lakkaawwachuu waan hin beekneef gosa kan kee ogaan lakkaawwachuu si barsiisu. Gosa kan kee hamma lakkaawwatinitti mi'aa waliin beektu wal ciicaata wal kuffifta wal hin taphachuu hin dandeessu. Sammuun kan kee cufaadha. Jaalala lookdi goota waan ta'eef open jaalala godhuudhaaf open mind si godhuudhaan qaba jechuu kiyya psychology books bright si godhee. Waa'ee hundi keenya akka uummata Oromootti dhaabicha gaafanneeti jira. Dhaabicha gosa hedduudhaan isa qoradheetiin dhaabichi keessatti kabajaa guddaan qaba. Hamma hoggansa qawwee hiikkachiisutti. Hamma hoggansa yoo yakka irratti argine qawwee hiikkachiisutti. Dameeti kaatii fi dabballeetu abiyyi qawwee hiikkachiisa malee inni hiikkachiisuu hin danda'u. Akkuma nutis qabsaa'ota keessa akkasumatti humna qabsoo keenya irratti mootii waan ta'eef waraana bilisummaa Oromoo jechuun maal jechuudha? What is biology? Sinjani maali biology? Sinjami barumsa biology yeroo jalqabdu what is biology? Biology jechuun maali sinjaanati? Waboo jechuu maqaa beekuu fi seeraa fi heera kitaabicha qara'uun garaagarummaa guddaa qaba. Waboo jechuun kan kaafaa ol lolu kan badhaadhinaan lolu otoo hin taane waboo jechuun badhaadhina ta'uuf kaafaa ta'uuf kan qabsaa'u Oromoon Oromoo ta'uudhaaf kan qabsaa'u jechuudha. What is waraana bilisummaa Oromoo yoo kan siin jedhamte. Kun dhaaba miti. Ummata roorrifamaa Oromooti. Waraana jechuun roorrifamaadha malee dhaaba miti. Loluun hin dandeessu gaafachuu dandeessu. Maaliif gatiin isaa lubbuu waan kenneef. Nadhii gammadaa maal jettaan? Kamaal eebboofaa jechuudha. Jalmoo ifaa jaal tokkichoofaa jechuudha. Isin hunda jechuun ummata roorrifamaa roorroon manaa baaftee bosona mana godhachiifte jechuudha. What is waraana bilisummaa Oromoo? Adda bilisa baasaadha miti. Bilisummaa Oromooti. Adda dhiisi. Kunis wallaalu. Waraana bilisummaa Oromooti. Adda irratti oomishu. Addi waan biraati. Waraana bilisummaa Oromooti. What is waraana bilisummaa Oromoo? Dangle Brooks. What is Dangle Brooks? Think locally. Act globally. That's what think globally. What think locally, act globally. Oromo general political science, freedom government.
bilisummaa gara amantiitiin yeroon amantiin tuqameetti hamma dubbii rasuulaarratti bilisummaa Oromootiif bilisummaa jechuun gaa waraana bilisummaa Oromoo jechuudha. Otoon isan qeeqne osoon dhukkee irraan kaafne mirga kiyya isan gaafanne hogganaa keenya ta'uu hin danda'u mirga keenya ta'uu hin danda'u bilisummaa Oromoo ta'uu hin danda'u waraana bilisummaa Oromoo ta'uu hin danda'u mootummaa bilisummaa Oromoo amantiidhaan hanga dhumatti gaafachuu bilisummaa jechuun maal jechuudha mihiiki gaa bal'ina siidhaa amantiidhaan yoo dhufe amantii keenya akka rabbiin itti buusetti osoon irrisin bilisummaadhaan dubbachuu dandayu amantii irrattis ummata keenya kakaafne amantiidhaan tarsiimeessine ummata keenya amantiidhaan akka inni rabbii isaatii bulu akka rabbii zakkaru taasisuudhaaf qabso'e. Namu amantii isaatis barannee waan jirruuf amantii garagaraa waan barannee jirruuf ni barsiifna dhalootaaf mirga amantii irratti nutis ni hoogganna bilisummaa kun kadir kanarraa na gaafatan jechuudha baaragee jira miseensi tokko baaraganii jiran waa'ee kiyya kun asitti miidiyaa irratti hin dubbadhu miidiyaan amma interviisii goone yoo kan jiru yoo waa'ee bitaa na gaafate mirgaa naasa'u yeroo baay'ee yeroo na laaltan maaliif dubbachuun naaf hin ayyamamu nan dida maaliif iccitii afaanii na fuudhee osoo hin beekne na harkaa dhabamsiisee gaaga'ama guddaa Oromoo irra fida waan ta'eef waa'ee kiyyaa miseensi beeku dirqama natti kenname akkaataan itti hojjedhuun qaba akkaataan itti hojjedhu san fakkeenyaaf xiqqoo qofaan siif kaaya miseensa dhaggeeffadhu qare waa'ee jalkamaa leebboo yeroon gaafadhu ambarcuma weeviidha asirraa fuudheetiin isatti chiraabsee dubbadha eenyu hanga hogganticha qabee qawwee hiikkachiisutti mirga waaniin qabuuf barcuma kabajamaadha kan dhiigaan fi taphattiin jirre jechuudha as gubbaa sa'aatii 24 yeroon taa'u isin tarsiimeessuu fi yaadarraa isin qabbaneessuu akkatti Haacaaluu obsitu akkatti Sumaayyoo obsituu fi ataati qeyroo wareegaman sana obsituu fi Haacaaluu waan isin juu kana caalaa kan jeen qabu je'usi hin danda'u kanuma galmaan keenya jechuun isa kana ka du'e du'aa baasuuf hin rakkatin hin dandeessu waan ta'eef dhiisi kana kaayyoo isaa galmaan itti jirra waan ta'eef kanatti ciccineeti dhaggeeffadhu wanta akka yeroo laaltu ija rahaammataatii fi jaalalaatiin ija shanyiitiin laali ija haasidummaa fi jibban qabne yoo of jaalatte nama jaaladhu yoo of kabajje nama kabajje xiqqoon siif hima miseensaa fi himuu barbaade fakkeenyaaf barumsi ni nan baran waggaa 37 nama 34 mucaa leenjifamaadha mucaa bosona godoo waraabessatti hin daladde obboleessa kiyya kun faamilii kiyya waraana bilisummaa Oromoo jechuudha ijoollee irra qabsooytu kana ka oomishe ana abbaa kiyya haadha kiyya siif gala qabsoo Oromoo kana duu fi duu dhabu
dhaamiti gootummaa jechuudha. Sun qadara. Ammas fayyaadha miti du'aadha. Takkaa fayyaa ta'e hin beeku. Takkaa jireenya ilmi namaa jiraatu yoon qabaannes ni hin qaba jedheetiniif jajjabeessaa deema. Akkuma ati beektutti malee. Akka ilma namaatti bultii jaarradhee bultiitti jira nagayaan taa'e hin beeku. Qabsoo fi bultii walitti waan hin deemneef wanni beerrii asirraa iyyuuf waan biraa balleessee sitti fakkaatii waan balleessu. Naatu qabsoo wajjiin hin taatu kamittiin dhiisee isaanii wajjiin biligaa dubartii jala rafa je'eetiin baqadha. Kophaatiin jira. Jaalli osoo itti jiru kophaatiin taa'eetiin asirraa tamsaasaa bula sa'aatii 24 beekumsa. Raabsaatiin bula kaanii fi kaanitti nin kataba siyaasaan barreeffamee kennama. Kaanii fi kaanitti raabsita. Akkasitti dalagama. Osoon dammeessin ni lolchiiftaa nama. Kaleessaas barahaa keessa akkasittiin dalagaa beechuu kiyya kun siif himuudhaafi. Waan biraa tokkollee qara'uu sabni Oromoo isiif hin jedhu. Kana dhaggeeffadhu. Jenera huno kamaalee boolaalli. Ilmoo tokko hin qabu. Osuma bututu bultiin qabu. Osuma bututu kote. Biddeena gaarii nyaatee hin beeku. Yoo dhugaaftee hundi keenya kijiba keenya iyyutti jirra malee biddeena tokko binneef hin beekne. Dhiisi yaa bo'o. Mi dhiisaa yaa jiran. Rabbiin waa barsiisu waan hin siin jiru kanaan dammaqi. Fafakkeessu kanaa dhiifnu. Riilaa taanu jaalala walirratti riilaa taanu. Garaa wal nyaannu haa wal mararru biliisa. Sanyii biyya kabajamu. Namni obboleessa fi ifirran jaalataniitti jannatan seenu rabbumatu siin jedhe. Fakkeenyaaf si hima miseensa tokkotu jira ka maarriyyoo jee afaan natti bantu. Dhaggeeffadhu kottu. Leenjina leenjifame. Leenjifamne ati akkaataan itti hojjetu. Fakkeenyaaf ani akkin itti leenjifame barumsa raachaa ta'uu danda'a. Barumsa raachaa. Dabballee kun. Akkin itti leenjifame wayyaani keessa lixee ani waboodhan jedhu. Ani wayyaaniidhaan jedhan huccusaatiin qaba afaan isaatiin dubbadha. Akkin itti lixu waraana bilisummaa Oromoo basaasuudhaa isaa wajjin basaasuudhaaf hin lixa. Hoggaan lixu hoo boojihameetiin lixa. Yookaan qawwee kiyya qabadheetiin itti lixa. Qaarayo. Isa biraniin ta'asiin hin lola. Eenyuun waraana bilisummaa Oromootiin hin lola. Siyaasa. Leenjii. Ni lolaan. Waan fedhe hojii isan dhagee waraanni bilisummaa Oromoo. Leenjii kiyya waan. Waan fedhe hojii jechaa. Miseensinis waan fedhe hojjaa oole. Example sii kaawwati. Kanaa achi na gaafachuu hin dandeessu calliftee hoggaan siin jee hogganamuu qofa. Seene miti wayyaanee jidduu. Isaanuma fakkaadheetiin ta'a. Laal. Isaanuma fakkaadheetiin ta'a wayyaanee kana jidduu. Ani waboodhaa beekadha. Wayyaanitti jijjiirame kun. Kot jeetiin bakka waraanni jirutti itti geessa. Wayyaanuma kana qabee siin garsiisa jedhee. Kaleessas godheetiin jira.
arras jollumati yet wan ama torbatti sibe morri nabeku hundin simu okay wan jollumati jara mucha telegram harkasatin tolche barati angana sirra qara warkita male mucha telegram tolche arawacha ra jarjartut arawacha ra jajet soqat dirra ka telegram dalager kafitin abbas atin qunnamsiise ichitin sanarra beekamte ajjechaadhan biyyasan keessa arge hitabaasetin fifine dhufe bar achi kaasita baase bar santunarra qabame bar mala seta abba vete gaafat telegram san tolche qunnamtina godu ifif oso mobile ati dedemtu kun injire an mono me arao maka natti haasoo tawa booboo jette waa'ee kiyyaa qorachuudhaaf eenyumtinuu siif hin eeyyamu waanin siinjuu eenyumtinuu miseensi gubbarraan gad xiqqatti maalitti kan dalagu yeroon barbaade waraana loluu danda'a yeroon barbaade faallaa dhufuu danda'a yeroon barbaade qeerransan ta'a yeroo barbaaddu gantuu ta'eetiin dhufa akkaan barbaade ta'e waan hin deemuuf sin galchu waa'ee kiyyaa amfibiyaan waan hin ta'eef bishaan keessa jiraachuu danda'a bishaan yaala jiraachuu danda'a sin galchu أنا في وقت سكين فول بيك وانين سكرتي سكوا فديمو كايول هو كان نفهم لولو كوا فهمتي واحد دورة وجي برباكي سونتي أكملتي ورانا بيسومارو متاني ما نسي أسان كي أكملتي ما أكمل ما جتة نوبة تريتي ويانا يدون سينا يتينجي ورانا بطلانين كبتشيسا ديجري سنتيغريدي سا تين أركا كبا ورانا كنا جرا كنا أركا ويانا كنا أركا ديجري سنتيغريدي نرجرو في كامبين سار رجرون أركا كبا ورانا كيجي تايتين والكنا مان تليجرامان ديجري سنتيغريدي كنا رتي كاوراني كوسيتي فيديتين جرا نارو كوتين جان أسكيسة تايتين إسالولتشيسا ورانا كيجي ناسيتي سروكوتشيسا لافتوتي سا تام سايد لينجينا لينجي فميتو كان أتيرو كنا كانوا كاو يانه تنار كيته جروناني ettamiti gantuu maariyo ettamiti lakki kasimiti lakkasimiti hubannoo keetu akkas qabsoo ani hin beekne akkas qabsoo ani hin beekne akkas dirqamni kiyya hedduu fagoodhe example asii kenneeti jira kanaachi nan gaafate eenyumti nu na gaafachuudhaaf Allisi hunna lolaati wajjin ofeeti hunna lolaa beeyta malee akkamitti akka dalagamu kana nun gaafate waan biraati fixadhe think locally act globally jechuun hiikkaansaa waan hin siiyime kana bal'iftee furtee qara'uudha waa'ee jeneraal Kamaal sirrittiin isa gaafadhe Kamaal ebboo yeeyyiin gaafadhe yeeyyiin funyaan isaa qabeeti waan silaa himamuu hin qabne jalqabanime waan silaa himamuu hin qabne hin himamu dhufee dhiyeeffateeti jira daddacha keenya irratti odaa bultii daddacha keenya irratti ummata irratti dhiyeeffate nuti akkana irratti kufee jee qeeroonsii komandoo raga qabna ja'a ragaa san nuuf dhiyeessuu qaba ragaa dhaabichi dhiyeeffateeti jira waan ta'eef dhaabichi gaa hoggansa fidee gaafannee waan silaa himamuu hin qabne asirraa naatu isa qabe an silaa isa qabuu baadheen fidu haa galatoomu kana waan ta'eef laal aangoo nuti qabnu kabajaa nuti qabnu funyaan isaa isa qabeeti waan hin dubbadani beeti maaliif bilisummaa hayyama waan hin qabuuf bilisummaadha waan ta'eef mirga sabaati dursina waan ta'eef jaron gaafadhu an arsich komiin an sirraa qabu laal ummanni arsiin jiruun an arsiin ninjaan an arargeen anuma malee nama biraatti quban qabu arsiin kun anuma laal
Baale kun anuma Harargeen anuma. Malee Arsiin akkana siin jetti amboomsee maarreen akkana si gaafatti akkasitti Harargeen akkana siin jetti miti anuma. An Arsiin dhugaadha an Arsiin laalaasawa. Tokkummaa jechuun sabboonummaa jechuun akkanatti gosa fi beekanii haasa'u jechuudha. Kun Harargee jechuun kitaaba guddaa ummata Oromootii fi jaalala fi siyaasa Oromooti. Hamma Harargeen mataa walitti hin qabattee hin jaaraminitti dhaggeeffadhu. Oromoon ni jaaramti jettee dooniyyaan mataansi dooniyyaa firiin guutuudhaa tan mataansi hiikame. Firiin osuma keessa harcaatuun lafatti dhumti malee hanga Harargeen jaaramee gaaddisa isaa jalatti gadin taa'initti hanga Oromoon hundi Harargee firraa jaareen kaayinitti akka kaleessatti heerri Oromoon bulu Oromoon heeraan tumadha yoo jee abadan du'uu malee heerri isaa tumameen bulu harca'uu malee jaarama. Oromooticha firraa beekaa. Kun waan abbootiin teessan kaleessa firraa beetee goote. Hamma Harargeen jaaramee caayaa jalatti qilleensarraa herrifannoo jiru gadin taa'initti maasirran sii deebi'a. Oromoo guutuu hanga ayyaana kana muudeen kaayine Oromoon waan fedhe yoo godhe mataan isaa waan hiikameef harca'uu malee Oromoon seera tokko malee abadan waan fedhe godhe matatu hiikkatee Oromoon akkanuma facaate. Matatu hiikan mata hiikan gaafa odaa bultum walakkarraa onnee san fuudhanii odaa lakkuu oppidiyoon gootee alaabaa san gubbaa keessa Oromoo akkanatti adda badeesse. Achirraa wanni hiikame tokko numa faca'aa miti isa kan. Odaan bultum kun kan seerri jalatti tumamee Oromoon nagayaan bule. Oromoon Arsii keessatti seera tumachuuf gattaa'e, Wallagga keessatti seera tumachuuf gattaa'e, Boorana keessatti seera tumachuuf gattaa'e ni dadhabe odaa bultum jalatti ni fixan. Akkuma irraa kana seera isaa odaa bultum jalatti tumatee bule. Eegas booda Oromoon jaaramuu malee hin facaane. San booda irbuun sun faca'e. Irbuun sun eega faca'e Oromoon faca'uu malee takka jaarame hin beeku. Kun waan abbootiin keessaniiti kan hin isiniifanii. Hanga Harargeen kun ilmaan Bareentoo kun ayyaanni Booranaa Bareentoo kun hin jaaraminitti mataan isaa walitti qabaminitti Oromoon ni jaaramee heera tumatee bula waan jettu kaleessa sin turre arraa sin turre Oromoon faca'uu malee abadan hin jaaramtu. Oromoon jibbamuu wal jibbuu malee abadan hin qixxaatu wal firraa beeka. Kunoo siif Isitana. I love you, my people. Dhugaadha. Dhugaadha. Fakkeenyi guddaan muwaddiin keenya Rabbi rahmat haa godhuuf kan abbaa keenya obboleessa abbaa keenya Bareentoo kan mac Boorantichi Oromoo nuuf biqilche. Hundi abbaa Jifaar kan jaalalaaf du'e cubbuun qabu. Oromoo hundaafis fakkeenya guddaadha. Muddiin kaniin obboleessa isaa hangaasaadhaan oolcha jedhee ni kijibna nuti ilmaan Oromoo kun. Namni akka Oromoo wal jaalatu hinjiru. Oromoon gandummaa qaba jetta malee sun rakkoon qabu. An Arsiidha an Harargee kun rakkoon qabu. Kun gandummaa mi an Oromoodha jechumatti jira. Kun gandummaan jaamu. Wajjuma jaan Arsiidha ogaa jee asatti Arsiidha. Dhugaadha nuti Arsiidha.
Ana arge dhuggaa jees nuti argeedha. Nuti jimma dhuggaa jee nuti jimma yaa dhugaadha. Soba miti. Soba miti. Nuti shawaa dhuggaa jee nuti wallagga dhuggaa jee dhugaa keenya wallagga. Oromoon akka waliigalatti addunyummaarraa namni akkasaa gandummaa qabu. Oromoon gandummaa matummaan si Oromoo wanni jaamu kunu gandummaadha. Gandummaadha. Wanni akka Oromoo wal jaalatu. Otoo gandummaa qabaachuu baate Itoophiyaadhaa wajjin tokko ta'a miti. Gandummaa bakki inni itti qabu kana Oromoon. Ifirratti miti kan gandummaa qabu Oromoon. Nama biraati wajjin gandummaa qaba. Akka Oromummaa isatti gandummaa qaba Itoophiyaa kanan ta'uu si ja'a. Madaawan qaba. Gandummaan isaa kana. Ofitti amantummaa qaba. Ilmaan garaadanii ilmaan gurguddaa waan ta'aniif. Amala akkasitti qabna. Hunduma keenya tokkosi. Gandummaa Itoophiyaa irratti qabna malee walirratti miti. An arsiidha jechuun kun gandummaa jechuun. Ani baalee ani maal jechuun kun numa jechuudha. Oromoon addunyaa kana guutuu hin beeku. If malee uumama isaatti. Kun gandummaadha. Oromummaa teenyaan gandummaa guddoo qabna jechuudha addunyaa irratti. Faranjiin amala kana dhiisee jira. Reessistummaa jedheen dhiisee jira. Muddiin kun kan jaalalaaf jecha kufee jimmarraa dhufee obboleessa isaa karaa argee oolchuudhaaf kufee. Kumaandoo si goonee si leenjifna miliyoona 3 sii kennina jedhanii laal. Waan meeqa sii goone jedhanii. Maallaqa guddaa qaba para kumaandoodha. Dargaggeessa. Nuti wal ajjeefna miti. Kan kunuu obboleessa isaa hangaasaa baraaruudhaaf wallahi hangaasaan yoo takka ta'e Oromoon tokkollee rafee kan bulle beeki. Rafeen bulu ni baraata ni kijiba. Ni kijiba. Amma hangaasaa siin jettu malee Oromoon. Yoonni waa ta'e maraatee kutti. Dachiitana garagalchiti guutuun siidha. Dhugan siidha. Dhugan siidha. Ofiif wal hin dhiifne malee nama walirratti uumama sitti. Ofiif wanni wal seentuuf walirratti ijaaran siyaasaadhaan. Bakka tan akkaan itti hiikee bireen washirraa godhu laali. Walirratti ijaaran akkamitti walirratti ijaaran Oromoon hundisaa yookaan qeerransa yookaan leenca yookaan harree ta'e osoo jiruuti akkam godhan ati adurreedha ati hantuutaa jedhiin tokkoon ati qeerransa ati jawweedha jedhiin leencuma kanaan ati leencuma kanaan ati adurreedha hoggaa jedhan ati immoo hantuuta hoggaa jedhiin ati immoo lukkuudha hoggaa jedhiin leencuma kana bakka meeqatti qoodanii walitti garagala wal afaan garagala walirratti waan ijaaramaniif this is politics bright si godhu jira dark psychology waan hidhaniif bright psychology dhaniin si kutti jira bakka tana walirratti ijaaran ati leenca siin jaan arsiidhaan leenca jedhanii baaleen lukkuudha jedhanii shawaadhaan ati bofa jedhanii wallaggaan immoo ati gogorriidha jedhanii harargeedhaan ati sololeyaadha jedhanii kanumatu isinirraa ammaas karra bareeduun nu nyaataa jedhanii jidduu tana dhaabbatanii leenca hoggaa wal nyaachisan leenci kunis naa bareeda naatu bareeda je'eetuma wal nyaate ati leenca ati adurreedha leencuma kana faa walii wallaalchisanii hoggaa ka wallaggaa kun ani leenca ati obboleessi kiyya kamitti lukkuu naan jetta hoggaa jee lakki ani leenca ati kami lukkuu naan jetta jaa kabaalee kun kaarsii kanaan ani bar qeerrensaa ati lukkuudha jaan akkamitti anis qeerrensaa akkamitti ati qeerrensa taate ani leencan ta'ini jaa akkana wal nyaachisan walirratti ijaaruudhaan walii galle Oromoon hundi leenca sibiiluma kanatu makiinaas ta'a xayyaaraas ta'e sibiilli sibiila sibiiluma kana tumanii sibiilumatu sibiila tuma laal
sibiilu makanatu sibiilatu sibiilu makanatu laal qadabataa pinsa ibidda keessa kaaya sibiiluma sibiila fuudhee baalastara ibidda keessa kaaya sibiiluma maqaansa ka pinsa ta'e kunis kan baalastara ta'e fuudhee ibidda keessa kaayu kunis sibiiluma maqaansa ibidda keessa pinsaan kunas fuudhama sibiiluma akkasaa kan akkanatti qabee madooshaan kunis isuma sibiilumatu madooshaas ta'e sibiilli tokko pinsaa ja'ameeti kanuma sibiila ta'e sibiila akkasaa baalistaraa kana ibidda keessa kaa'ee gubee baraffeelee bar qabee duratti kun immoo madooshaan ni tuma sibiila akkasaa kana sibiilli tokko duratti qaba sibiilli tokko ni tuma sibiilli tokko ni tumama maqaan isaanii immoo sibiiluma isuma kanatu ablee ta'e mancaa ta'e seefii ta'e ja'ame malee sibiilli sibiiluma laal wal tumsiisan sibiiluma kana wal tumsiisan beeysanii namni qarasitti godhee si tumee seefii sin godhatini ifiif tumii seefii wal godhadhuu jechuudhaan si barsiise ana odaa bultuni da keessattuu arargeen fakkeenya guddaa isiniif haa ta'u mucaan obboleessa abbaa keessa maca boorantichaa kun yookaanis isin ilmaan bareentoo Arsii fi Arargee fi Shawaa fi kun hundi ilmi wasiila keessa maca boorantichaa kun fakkeenya guddaa isiniif haa ta'u yaa warra wal nyaata yaa warra jaalalaaf hin du'u eessaa dhufee Arargeetti du'e garte Jimmaa dhufee Arargeetti du'e laal oromummaa waan isin laal jaalala waan isin ati kee kana xiqqeessuudhaaf deemu bakka namatti godhe hayyuu guddaa beekaan ummata akka hin qabne irraa dhalate hayyuu akka hin qabne akka kanamatti godhu warra irraa dhalatan sanyii irraa dhalatan nabiyyiin fedhe ummata akka hin qabne keessaa yoo dhalate nabiyyi akka hin qabne ummanni isaa akka gara waan hin qabneef abbootiin keessan beektota gurguddaa tura waaqos Haji Adamiis Jaarraanis Elama Galxootis Taaddasa Birruutis Laggasa Ogeetis Jaatanii Aliitis akka waan nuti waan hin qabneef akka hin taanetti badan ummata akka hin qabne osoo isin leenjifnuun dhaloonni barachaa dhufe arra Jawaarfatti akka goone abbootiin keessan Haacaaluurra dhidhiiraa walliftoon kan arra Haacaaluun as ga'uudhaaf akka awwaalamu Haacaaluun kabajan awwaalame aruusaa bara Haacaaluun itti awwaalame carraa Haacaaluun itti awwaalame namni harkate hin jiru bara namni du'an oolle hin jiru carraa Haacaaluun itti awwaalame hin jiru bara harkate beektu kan Haacaaluun caalaa Oromoof qabsaa hedduutu jiran kufan beektonni isa caalaa arra Haacaaluun as ga'uuf warra dalagan warra Kadiir as ga'uuf dalagan warri Johaar as ga'uudhaaf dalagan kan kaleessa Oromummaa jedhanii dubbachuun yakka gaafate isaan kun waaqa guutuuf abbootii keenya irraa na dhiigammadha kan achi buutan hambisaa soolee fadha kan maatiin achi buutan isaanii dhabame haati isaa arra nama isa gaafatu qabu arra ilmaan Haacaaluutiif manallee bituu dandeenya jirra ilmaan noo gobanaatiif mana billee haadha hambisaa soolee ilmaan 6 haadha abbaa mana siitis dhabdee qabsoo keenya irratti darsa keessatti sinamni si yaafate hin jiru mataa kiyyanna naannaa waa'ee qabsoo keessanii kana jechuudha waa'ee Haacaaluu tokko qofa miti kan kaafnu jechuudha yoon kaase dubbadhee fixuu hin danda'u imimmantu dhiiga
sammuu kiyya maraachisa waa'uma abbootii keessanii yookaan kaase karaama abbootii keessanii santu na keessaa lola jechuudha santu dhufee namarra baha karaamaan sun abbaa barbaadeerra rabbi kaaya karaamaa ittiin fayyadamuun mirga keetii yookaan irraa baddee yookaan irraa fayyadamtaa har'ammoo dammeexee beekuu qabda abbootiin keessan waa'ee kana abbootiin keessan dhadhaadhaan huccuu miicattee deemaan huccuu goggeeffachaa Yalamoo galtuu irra hawultiin qabu hundee bareedaa irra hawultiin qabu kan jalqabe siniif dhukaasee Usmaan yommuu sana mashaniin awwaalle eebbisa addunyaa awwaalaa unu dorgani Yoosef gammachuu akkanatti cabsan akkana cabsanii bare Yoosef akkana cabee biyee bare awwaalchan akkanii Bishoftuu keessa darbanii osoo namni arkuuti Hacaaluu tooftaan ajjeesanii arra dammeeni Hacaaluu keenya sirriitti awwaallanne jirra amma dandeenyu jirra carraa Hacaaluu namni argatee jiru dhugaa dubbachuuf amma Kamaal arkinee awwaallanne jirra Kamaal ebbo arkinee awwaallanne jirra reef kasaan agarree baram Hacaaluu reef kasaartu arganne miti kanan arganne bara kantu kan daranii bara kam jetteeti kamtu dhiiraa miti jettaan siidaan jaaramee fi Kamaaliif miidiyaan lallabee fi guyyaan ayyaana kabajamee fi Kamaaliif guyyaa lama poost godhannee callifnee miti achi buutee isaa reef kasaa arganne Kamaal eebbootiin baala amantii nu barsiise kun ilmoon arganne Hacaaluun ilmoollee argateera jaartii fuudheen beeku jiruu gaarii jiraateen beeku Hacaaluun Ameerikallee nu dhufee jira wantallee nu dhaqee bakka hamma lubbuun jirutti arkee jira gammadee jira nuun derkine Rabbii barate qabsoo Oromoo barate machaawaa guddate bosonatti nu qajeele ni du'ee ni kufee qabsoo keenyaaf reefkisaan argamne mee ilaali reefkisaan argamne reefkasaa arkineen awwaallan kunoo maal jettaan haya kana hoo maal jettaan mee kana hoo maal jetta gaa Oromoo Kamaal eebbootiin ba kichuu meeqatu kufe dubri shamarran meeqatu kufe kichuu meeqatu cabee mana keessa jiraarraan tan tawallaansa dhabdee eenyutu isaan yaadate daa'imman ammaas osoo xurii isaanii arkin shamarran arkitan miti gaafa Jawaarfaan Hacaaluun fadhiidhaman daa'imman xixiqqishoo Arsii keessaa Baalee keessaa akkasi kuftee quba qabdan miti guutuu Oromiyaa keessaa ijoollee xixiqqishoo dhagaa gurrattee baatee ni beektan miti tarasaa sana adda addaa wadaay kana keessatti dhaamtanii beektan miti taciroo kana keessatti dhaamtanii beektan miti isaan sun bakka dhiiraatu hin geenye ijoollee keejii barattu kam dubbattee kam dhiifta akkasi bareeyyan kiyyo kitaabni keessan dubbadee kun kitaaba seenatii haala baay'ee namatti mi'aawu jaalmooyin akkasi jaal tokkichoo achi buutee isaanii nagarreetu waa takka ilmoo hin qaban waa takka dhalanii hin qaban shamarran meeqaatu irra bosona jira isinis jireenyummaan biyya Dubaay isin kaa'u biyya Suudii isin kaa'u biyya Ameerikaa qabsoodha kun hundi biyya teessan jijjiiruudha karaa irratti duutan baharaa isin nyaata mana hidhaa isin nyaata arabatu waa hunda isinitti haasawa wanni nama hin geenye hundi namatti kun hundi qabsoodha boru nama taanaadha wallaahi nama rabbi nu godha kun hundi qabsa eenyummaa keenya jiraachisuudha hangaasan
waan dhiirti takkaa Oromoo keessatti hin goone dhugaadhaan miti jechuu dandeenya. Dhugaadhaan miti jechuu dandeenya. Dhugaan kun kan dhiigaan mirkanaa'e dhiiga muddiin mirkanaa'e waan ta'eef. Lubbuutti wareege waan ta'eef dubbiisa. Wanni lubbuu wareegee barangaa saafa osoo hin taane dhugaa inni dubbachuu deemu kana. Fakkeessuudhaaf dhugaa dubbate akkamitti jechuu dandeenya. Maaltu garaasaa nu beeksisa? Wanni inni dubbate sun fakkeessuudha. Wanni inni dubbate sun fakkeessuudha. Balleessite laal kwaalitiin inni dubbate. Laal kwaalitiin inni dubbate laal. Abbaan fedhe dhiirti baafeete ministeera barangaa san hin beektu. Eenyuma caalaa Baqqalaa caalaa Jawaar caalaa aangoo qaban. Ministeera obboleessa kiyya mootummaadha paarlimantiidha. Dhugaa dubbachuuf fedhe. Oromoo irraa tokko innis keessan kabareen. Akkuma Jawaar kabareen tokko kunis kabareen tokko. Dhiirti bareen tokko dhiiru dhugumatti dhiira. Bareen tokko kan siin jee qaamnis loluu qaba. Akka kiyyee keenya hoggatee. Qaamnis loluu qaba. Bareen tokko gamma qaajjiu kanas itti kaase. Qaamnis loluu qaba. Abiyyee keenya hundee bakka irraa hundi keenya itti dhufne waan ta'eef. Bakka arsiin irraa dhufe bareentu. Abiyyee keenya maqaa biyyee keenyaati. Akka kiyyee keenyaati. Yoo kanarratti walii galee qaba. Yoo kan wanni nama taanu. Hayyoota nu keessaa dhalatan guddisuu dandeenyu. Bareentu waan jiru kana. Gabaabatti kunis. Barcuma san gubbaa taa'ee paarlimanti mootummaadha. Gavarnimantiidha. Inni aangoo guddaa qaba. Gavarnimantiidha. Aangoo qaba eegamaadha. Mootummaadha bare. Batoonni ilmaan bareen tokko namoo. Oromummaa irratti waan isaan qabamoo. Achi gubbaa taa'ee shanee takka laal point laal jecha akkatti hiikkattu shanee takkaa isin baqachiiftu malee isin baqattu harkeen beeku yeera gabee laal point dinqisiifadhu kaate waraanni bilisummaa Oromoo siimee jira ammas akka jedhe laal ammas deebisee akka jedhe yoo numa dhugatti dhiiraaf hin quudhineedha malee ija beekumsaatiif ija jaalalaatiin yoo kan wallaalu ta'e dhiirti kanaa kaleessa sin turre akka sin turre haqa rabbisan eenyumti nu dubbatu eenyumti nu citaa'e eenyumti nu dubbateetis hin beeku dhugaa haana kaje warri irra faarsinu kun tokkoon isaan dubbatu man dubbatin meeqatu jira men gasa qofachirra jira gurguddaa meeqa jiru ka isa caalaa aangoo qabu lammaanati lammaa jettuun dubbatin lammaanati lammaa magarsaati dhufuu qaba jettu dubbatin waan dubbatin sana dabaase shanee isaan shimallis faan jaaraniitu ummata barbade isaa jira malee la point hoggaa waraana qulqulleessu shanee jaalmarroon jaaree miti ummanni Oromoo jaaree miti ni kijiban laal akkinni jeegarte meeqa kaffa geessi laal akkinni jeeg bakka inni taa'ee jees gallaal Jawaar ati sirri jirta dhiifama this point namni dhiifama sii godhuusaa osoo hin taane ati dursitee dhiifama gaafachuu danda'uudha ijoon dubbii dhiifama gaafachuun sodaa osoo hin taane inni ministeera gadi bu'ee aangoo isaa sanirraa obboleessa isaa Jawaar gara dhaaba siyaasaa jaarutti jira kun aangoo guddaa jaarame qaba
gadi bu'ee obboleessa isaatiif aangoo san gubbaa taa'ee aangoo guddaa sana osoo qabu aangoo guddaa qaba ministeera paarlamentii mee dhaggeeffadhaa jira sammuu jaalalaatiif onnee jaalalaatiin dhaggeeffadhaa gadi bu'ee obboleessa isaatiif dhiifama gaafachuun jaalala dhaloota barsiisuudhaan ilmaan bareentoo ta'uudhaan bareentoo hoggaan siin jiru qabxii qabadha gosatee hombeeynati nama miti bishaan gabatee anarsi jechuun dandeessu ni baalee anargee jechuun dandeessu kanaaf waliin si borcan kanaaf harma keessi muran kanaaf lafee calanqoo sirra bobeessan kanaaf tapha hunda keessa ala si baasan gara hujumattu ilmaan bareentoo waa'ee keetii yoon si hime waa hedduudhaan balleessaan dubbadhu adabu obboleessa isaa gadi bu'ee amazing kun waan tokkollee waa'ee caaluutis tokkollee isinitti nambifne achi gubbaa taa'ee dhiirti tokkollee hin jettiin beektu isin jiru onnee isaa na ajaa'ibsiise isuma dhugatisiise nin baarage siyaasaaf jecha kana jee maaliif jecha kana jee jechuun hin danda'amu dhugaa jirtu siyaasaafis jee jechuu baate dhugaafis jee jechuu baate wanni inni jee dhugaadha moo dhugaadha miti wanni inni jee dhugaadha moo dhugaa miti siyaasa maalire haqa si hime moo kun siyaasaadha jee jechuun barbaachisaa haqa si hime wanni akkas jennu faasidummaadha yookaan tuffii ilmaan bareentoo irraa qabu yookaan hayyuun bareentoo maa biqilaadha malee waan dhiirti tokkolleen hin jenne qabsoo Oromoo keessatti abbaan fedhe hin jenne je'ee jira. Anoo daabultuu mirkanse waan inni uummata Oromoo irratti mirkanse uummanni Oromoo dhugoomsaadha. Hangoo kiyyan dhugoomsa. Daddacha Oromootis dhugoomsa. Dhugaadhaan goota guddaadha. Dhugaasan gootummaan nama Oromoodhaaf ragaa bahu dhaabaaf osoo hin taane isa kana gaafiin kiyya. Otuu Shimallis Faan akkasatti dubbatanii osoo warri maaliif Abbishee fi Maariyyoon achi gubbaa jiru kun achi gubbaa silaa akkanatti dubbatanii wanni qawwee fudhannee daggalatti yaadu. wanni dhaaba biraa jaarruuf arraasis dantaa saba kiyyaatiin dursa jedhe yoon du'ees jedhee dubbate batat jedhe akka daa'imaa booyi aangoo qaba mindaa guddaa qaba sittiziina kanaadaa qaba hangasaan dhaggeeffadhumas galata hangaasaatiin si hima waan inni badii isaatis nan beeka badii hangaasaan nutti hojjeterra gocha hangaasaan nu godheen wal madaalchise anoodhaan bultom daddachi kun
isaatu irra madaala. Kanaafin sharra yaraasaa irra khayra yaraansaa waan madaaleef kennaan inni qabu. Arsiin akka arsitti sagalee qabaate akka dubbatu arsii gaffageesse ka jaare Johaar osoo hin ta'in hangaasaadha beeki. Akkana mukana. Arsiin akka arsitti gad dhaabbate akka dubbatu kan tarsiimeesse caaseesse miidiyaa kanaan hangaasa Ibrahim malee dhaloota arsiiti miti. Iji guddaan arsiidha hangaasa Ibrahim. Akka arsiin beekutti sakkaroo. Shoora guddaa taphate. Ilmaan abbaa isaa kana dirqama waan qabu. Namoonni beekne. Waa hedduus jedhe. Waa hedduus dubbate. Arsiidhaa jechuun waa hedduu dubbate. Arsii mataa ol qabachiise. Ni jaare. Galata guddaa qaba. Johaar miti ka jaare arsii. Hangaasa Ibrahim. Johaariif harka mirgaa guddaa ture. Waa hedduu waa ijaaru. Jimma irratti ammas humna guddaadha. Argeen jarre hangaasan. Arsii jaare. Jimma akka jimmummaadhaan sagalee isaatiin dubbatu hangaasa Ibrahimtu jaare. Abiyyi miti. Hangaasaadha. Gara waraanaatiin waa hedduu dubbate. Hangaasan ummatan tuqe hin beeku. Waraana tuqe. Waraana lola. Waan irraa loluufis nan beeka. Madaasan nin beeka waan inni irraa loluuf. San tolchinee xayee jechaa jira nutis. Waan inni waraanaan lolu san dhugaadha. Waan inni waraanaan lolu dhugaadha. Dhugaadha kaleessa sirriin ture. Abbootiin keenya sirriin dalee. Harargee irrattis Arsii irrattis sirriin dalee. Yoo goote dhugaadha jee. Badiin inni jee ilmaan mishiinarii jechuudha. Sabatu kun danda'u. Hundi nu badii qabu. Kaleessa. Arrammoo waraanaaf bu'aa guddaa ragaa ba'e. Yigaan marroo miti ka ragaa ba'u. Achi keessa taa'ee waan ummanni wallaalee afaan wallaale akka waraanni kun hin kufne siyaasan isaa kan dhawamne laal. Shanee isin jaartani malee waraana bilisummaa Oromooti miti jechuun jecha guddaadha. Jecha wareegamaan dhufe. Waan ati amata waggaa feete yoo dalayde ati tolchuu hin dandeenye. Ati qawwee loluu dandeessa malee siyaasa kana tolchuu hin dandeessu. Dhugaa siif hin himu. Siyaasa inni sii tolchee kana. Waggaa dhibbatti tolchuu hin dandeenyu. Siyaasa inni nu tolchee. Dhugaadha. Kanatu injifannoo guddaa qaba. Galata qaba. Yeroo badii balleesse badiidha. Badii namaa itti daballee irraan hin reefnu. Nuti haasa'u kana beekna. Hangam mattoonni hin beekne. Kanaaf uummata Oromootti raggaasisaa jirra. Yoo amma waatee Oromoo tokkollee inni sabbara hangaasa maraatu muumasaa kanaan hammaatee tolee bar ilma fi namni gatu hin jiru. Hin beektu. Ilmoo fi akkana yoo waatee Oromoon deemusaa. Ammas yoo ta'e dhugaa dubbate. Dhugaa dubbate. Dhugaa dubbate. Firiis.
dubbate batatatata jee boo'e gara naraase bakka qabatu wallaahi. Wanni inni jee siyaasaaf maali yoo miti dhugaadha wannummaan inni jeesan dhugaadha. Isin hin beekani dhugaan inni dubbate sana. Kun duuba siyaasa ta'a yoo fakkeessu ta'a dhugaadha dhugaa si himee jira kalaas. Maal jettee siyaasa deetta? Jawaar Itoophiyaa kuftee kaafna ogaa jiru siyaasaaf jee. Nuti wanni qabsooynuuf iccitiin kun siyaasicha kana akka nuu baasuuf miti wanni lolluuf mirga keenyaaf waan inni nuun jee kana waan siyaasaadhaan nuu kaamsaa jiran kana qabsoo keenya kana waa meeqaan afaan faajjeessanii walitti duudaa garaa godhutti jiran kana nuu baasuun wayii Jawaar indiifama jechuun sun bar siyaasaa Jawaar hammam takka guddisee fi eessa akka tarkaanfachiisanii beektaa kabajaa Jawaar safaataa miti hangoo sarara gabbu'eetti gaccabeeti obboleessa kiyya je'eeti malee deem jechuu danda'a hangoo qaba kun. Dhugaadha moo dhugaa meeqatti kanaaf hagala ta'u dhiirummaa jechuun dhaaba siyaasaa ta'uu osoo hin taane dhaaba siyaasaa ta'anii uummata Oromootiif ragaa ba'u jechuudha. Waboo ta'uu jechuun waboof ragaa ba'u osoo hin taane waboon uummata Oromootiif lubbuu wareegaa miti kaatee lubbuu uummata Oromootiif wareeguudha. Kaafaa ta'uu jechuun kaafaa of ragaa ba'u osoo hin taane uummata Oromootiif lubbuu baaftee wareegamu jechuudha. Jechuun badhaadhinaaf ragaa ba'u osoo hin taane uummata Oromootiif qalamee. Nuti badhaadhinaan loluu kaafaa'oodhaan loluu dhaaf dabballeen waraana bilisummaa gajoollatti dhaggeeffatu. Warra as gubbaa waa meeqa natti qaraatee sabana harkaa waliin dho'itu dhaaba bakka buutee maqaa dhaabaatiin waan balleessin waraana kana biyya nyaachiftee uummataan duudaa garaa waraana bilisummaa Oromoo hin godhin haasa'uun beeytuuti waan inni si qaraayisurraa gattaa'e qara ammalee waa'ee waraana bilisummaa Oromoo dubbachuun waa'ee qabsoo Oromoo dubbachuun waa'ee uummata Oromoo dubbachuun hin danda'amu uummata Oromoo wallaalaan borcuun hin danda'amu jecha nuti sii keenyeen ala yookaan siyaasa Oromootiin dubbadheettee uummata Oromootti dhuftee alaakti. Jechana nodaan bultumaa si kaayur cimseetti si hubachiisa waraana guuturatti si hubachiisa kun kallattiidha eenyumti kee liibii keetti nogaa dhufte ajaja nuti kenniniin ala Jawaaritti afaan banuu kaafaa wette kaanitti afaan banuu badhaadhinaas yoo ta'e dhiiga keenyaan dhaabne tola namni nu Opinions yote iga boti kenyuraabe. Akkaarre muka darbine waan shidannu dhabnuudhaaf harkaa qabna. Kan qabnus qabne jechuudha. Dhugaadha. Uummata Oromoo tajaajilaa jira hamma dandeenye. Kaafaa'oos abbootii keenya kana jidduu
kaafaa ofi badhaadhaa fi ofiidoo fi waboo iddoo waan jiru nam tokkollee wanni beeku hin jiru. Sababa dhaaba kanaatiin sababa waa'ee kanaatiin uummata Oromoo jidduutti osoo hin qara'in osoo jeneraal Oromoo political science hin qara'in jeneraal political science Oromoo kan baratinitti hanga leenjii kanaan qabaatinitti mataa keetiin dubbadhu malee akka agumaa baay'isaa san akka beekan gulummaa san gaaga'ama guddaadhaaf yoo ni dubbatta akkanan dubbadhu kanatti akka dabballeen sin kaayu kanatti dubbadhu ofirraa kaatee lubbuurraa dubbachuun hin danda'amu. Cimseetiin si hubate akkasitti dubbattu Arsii arrabsuu Harargee arrabsuu Shawaa arrabsuu Kaafaa arrabsuu maal arrabsuudha loo nuti diinni Oromoodha diinni badhaadhinaatis diina Oboodhaati diinni Kaafaadhaatis diina Oboodhaati diina uummata Oromooti hundi keenya diina uummata Oromooti bifa garaagaraatiin tamsaanee qabsoofne malee diinni keenya tokkodha uummata Oromoo hangumsuudha. Yoo dandeesse caaseessiti maadheeffadhu dammeesse sammuusa. Oromoon dhaaba qabaachuu qaba dhaaba nagaa qabaachuu qaba dhaaba waliigalee barcumarra taa'u hirkatee Itoophiyaa wajjin tokko ta'ee ijaaramee biyya tajaajilu qabaachuu qaba yes qabaachuudha qaba hundaas balaalfatee san eegu qabaachuudha qaba waraanaan qabaachuudha qaba kanuma hunda isaanii yaada keetti deeffadhu diinni keenya diina biraati kan Oromiyaa nu saamuu deemudha. Ha'i badhaadhinnu maannu badhaadhina ta'e akka achi gubbaan jiraanne bar diinni kun bar hin fedhuu bar akka nuti isa jalatti ijaaramnee tokko taanu hin fedhuu bar isaan akka fayyadamnu hin fedhuu bar walitti duudaa garaa nu godhanii isaan akka fayyadamne barbaadan hin beekanii kana. Isuma kan akka jibbinu nama faa beekaa ajjeesanii akka nuti gadi qubannee mana hin jaarranne isaan hin fayyadamne nu godhan bara meeqa isuma kana isuma abbootiin keenya nu dhaaban kana ofiidii uummatanaan akka nuti hin fayyadamne akka nuti manarraa hin jaarranne akkuma akka bineensatti baqannu kanuma ofii dhaabne kana ofiif dalaganii beekan ifii immoo mana ittiin jaarratan warri Amaaraa kun warri diina keenyaa kun warri naftanyaa nummoo beekaa siyaasaa sammuu keessa nu kaayan nama jeesanii wuu jennee akka dhaaba keenya waa hundatti maraannu akkas nu godhan obboleeyyan kiyya yoo this politics sadarkaa kanatti dammaqinsa keenyaa olaa guddifnu malee sadarkaa nan diraas dammeessu kana koot wanti xiqqishoo ganda keessaa dhiisi nama guddaadha sabni kun saba guddaadha saba kabajamaadha. Waraana ijoolleedhaati miti dhaaba ijoolleedhaati miti kaafaa waan ijoolleen taphattu ni miti dhaaba dhiigaan dhaabbate waan abbootiin keenya nutti kennite bilisummaa uummata Oromootiif nutti kennite waan ta'eef seeraa fi heeraan oofuudha dhimma badhaadhina irraa qabdaa dhimma sanitti dhiyeeffattee balaaleffachuudha achuma keessatti kanniisni waan tokkoon hojjetu waan gara garaa hojjete uummata tajaajilee dammaqsa waan ta'eef sibiilumatu sibiila qara asiinis ka qaru sibiila sooftuun kun ka qaru kun mooradiin kun sibiiluma kan muruusisuma hundinuu ilma namaa tajaajilan sibiilumatu bakka hedduutti qoodamee uummata tajaajila jechuu kiyya siyaasaan isaa iccitiidhaan gadi fageenyitti ni himamu namaaf kanaaf waan hin gaafatinaa wanti gaafatamtummaa mataa isaa qaba akkaataatti hojjetu qaba seeraa feera qaba kunis akkaataatti hojjetu isiniif himaa jiran hayyoottan kanaaf diin islaamaa dagaagu rabbi islaam milkeessu dammaqinni keenya kanarraa kun isa kana fakkaata galata rabbii kanaaf dhiyeenya kana
nyaate jedhan yayyiin ni nyaatanii akkuma nabii jallaa. Loleen dhaabichaan waraanni sogganame dhufee waan silaa dubbachuu hin qabne dubbate kabajaadha. Dubbadduun jeen sammuu namatti miimoorii namaa kun silaa hayyaman qabuuti dubbattamoon dubbattuu qofan asirraa labsee. Obboleeyyi. Yoo narraa sitti si leenjise waan inni si leenjisuuf achi jettee Jawaar jettaa bare. As qabsaawaadha ka dalagu. Kana hunda nama keessaa baheeti cuunfee dalagee si dammeessa malee anzannaa ciidha obboleessa keenya. Akka malee nuti anzannaa ciidha. Wayyaa gara dhiyaatti. Hoggaa ammas dubbaddu waan sannu ni qabbanooti yoo qabsoota na keessaa baate jedhe uummata na rakkisa keessaan dhufee ana. Ni qabbana hoggaan oowwise akkatti oowwitu laalme. Tajoo hartuun ni oowwiti tuun ni oowwiti ni oowwiti. Isinummaan kun isin oowwita sammuun keessan haara isin galfate isin hin dhiqaa waan ta'eef dabballeetu nama dhiqaa. Yookaan ni qabbanaa isin ulaalamee miidiyaa kana. Gara amantiitiin waan inni itti seene ilaalime. Gara amantiitiin yeroon seenu. Gara amantiitiin yeroon lixu. Sayyidina Khalid yeroon taa'ee dubbadhu akka nama jihaada gubbaa jiruutu jarrasu. Erga ka Sayyidina Khalid akkas ta'e qabsoo mirgaa godhurratti anis akka nama jihaada gubbaa jiruuti hogganaa sawwan. Waan biraatiin harkaa uumama kiyya rabbitu naa kenna. Akkasii hogganaa uumama hin beeku. Keessa walaa hubanne. Mucaa kana kana. Osoon facaasin isin oomishne isin nama nuu taatanii isin bilisoomsina osoo sammuu keessan isin hin dhachiisin osoo sammuu isin hin bilisoomsin qaama keessan bilisoomsina osoo bilisummaa isin hin barsiisin isin bilisoomsina jechuun manaama obboleeyyan kiyyoonni kanaan jiru kanuma namni ka'ee hin bilisoomu waa hundaan jechoota isaan dubbataniin akkaataatti dubbataniin teeknikaala siyaasaa akkamitti akka dalaganiin akka caaceessanii akkamitti akka dalaganiin kana hundaan waa hundaan beekumsa garaagaraatiin sammuu keessan dammeessinee oromummaatti isin tarsiimeessinu malee addunyaan kun kamuu akkasitti bilisoomeen jiru jechuu keenya daaraynu malee bilisummaan hin jiru wareegamnu malee bilisummaan hin jiru dalaynu malee bilisummaan hin jiru mana keessa taa'amee wayii ilmoodha moo kan siree gubbatti siiru kan kadiir wannani montajee kabajaadha jee siree gubbaa ciisee dalaguu fi ati nin bilisooma jechuun hin jiru kanaaf yeroo tanaaf akkanumatti akkuma duduure jechuu keenya akkanumatti ajjeefamne jechuu keenya hin dalayne irratti hin dalagamne hangammatti sabarratti dalagaan turre walirratti dalagaa turre wallolaat turre malee barumsa barsiisaan turre sabni barachuu qaba sammuu hidhachuu qaba waa hundaan teeknikaaliin gattaa'ee dabballeen sammuu isaanii dammeessuu qaba har'a miidiyaa guddaa qabna asirraa tamsaasne jechuudha wanni gaazexeessaan oofu gaazexeessaan oromoo kophaadha kun dabballeen kunis waan kophaa wanni hoggansi oofu kophaadha kunis waan kophaati kun ka barsiisu kun artiidhaan barsiisa diiniin barsiisa maaliin barsiisa gosa hedduu fakkaatee barsiisa fedhuma araadaa ta'ee barsiisa gosa hedduu ta'ee barsiisa fedhu araadaa ta'ee dhufee barsiisa fedhu gosa hedduu dhagaa obboleeyyan kiyya staayilis barsiisa ka hedduu fagaannee kutuu qabna akka malee fagaannee kutuu qabna namni irra xayyaara samiirra oofaa jira xayyaara tolchutti jira yoo xayyaara tolchullee dadhabne oofu yoo makiina tolfachuu dadhabne dhaloonni boruu akka tolchan ajajuudha yoo nuti irra facaanii jiran dhaloonni keenya immoo ilmaan qabdan boruu sun ilmaan daldaltan akka isaan hin facaanne ilmaan keessaniif hundi keessan akka dhuunfatti seenaa tokko dhiisaatti dabra qabrii galaa qabsoon hunda keessan irratti dirqama isaan kun yoo waa dadhabde ergaa nuti dabarsinu ummata keetiin fuudhiti dammeessii barsiisi ummata kan kee yoo tajaajiliin ergaa nu jalaa fuute ummanni kan kee wallaala keessa jiru nuti dafqinee baranne nu barsiisanii tumamaa baranne ummata keenya tajaajilaa barachuu qabne jenneeti waa'ee ummata oromoo kan hoggannu barsiisan
Waa'ee siyaasaa, waa'ee dameelee hedduu qaba. Inni leenjisaa miti Oromoon gaafa tartiiba qabu ni barsiisaa miti. Tartiiba sanitti deebi'uu qabna. I love you people. Jecha onneen dhaggeeffatan malee gurraalee miti. Rasuulli Rabbiitis barsiisanii. Ambiyoonni Rabbi irraa ergaman hundi barsiisanii lallabaniiti. Warri didee ni boolla lixan ni gabrooman warri fudhatan immoo ni bilisooman. Beekumsa Rabbi kenneef beekumsa Rabbi namaa kenna. Yoo har'aan tana walitti sabbarree wal jajjabeessine malee obboleessa kiyya. Asirratti goggogeetiin si barsiise jechuudha. Kana dhiirti baafeerite Oromoo keessatti gooteen beeku. Dirqama natti kennameef. Malee wanta dhabeeti. Waa hundaan mataan keessa waan isin dhaawameef maraattanii kuttan osoo isin keessa jiraachuu baadde. Akka kana laaltee Hacaaluu obsitu kaan hoggaa ta'e siin obsisiisa kun hoggaa wareegame dhufeetiin si wajjin butu ta'a. Kun hoggaa laalte kunoo haa akkamii qabsaa'aa akkamii kun. Rasuulli Rabbii asaabota isaatiif hunda isaaniitiif jazaadhaan bilaal akkana jee kaayame ati yoo akkasitti nuu kaayuu hin beektu. Maal qabsoo ture? Maali raaqa keetiif dhumaa jirraa miti maali? Hakni kun akka Rabbiitii miti maali? Bilaal kophaasa Abaabakriin qabsoo keenya irratti kana qaba. Kun kana qaba. Akkasii miti qabsoo akka irratti. Duuba akkasitti haasa'e kaa waa'ee keenya akkasi beeke. Hadiir keenya hoggaa haasa'u kanatti haasa'a waa'ee keenya akkana maraata. Akkana jaa Hacaaluun keenya akkanatti dubbata. Kun akkanatti dubbata. Jawaar keenya akkanatti dubbata. Akkas jee Baqqalaan keenya akkanatti dubbata. Marroon keenya akkanatti dubbata. Mooyin keenya akkanatti dubbata. Tokkichoon keenya akkanatti dubbata. Jee itti beeki kaa. Ustaayela wajji. Waan kotata xiqqaa keessaa bahe maal kun Arsiirraan dhalanne kun maali Harargeerraan Wallaggaan dhiisoo waan akkanaa kana keessaa waan negatiif kana keessaa bahe. Hariifa ta'e araadaa jechuun afaan Oromooti hariifa ta'e. Mee takkitti rasuularra salawaata naa buusi. Rasuula yaade dhiyeenya kana waa'ee Kamaalee Ebboo kana jalan deeme. رسول الله رتي صلوات نابوس كمل الرسول ميادي كمل الرسول ميادي صلى الله عليه وسلم سيد البشر وقاربي كمل الرسول ميادي صلوات كمل النساء يادي صلوات الرتي نابوس كانوا مسك هذا أنا في سليفة ما نقوله ربي سنامي الكيس رسول الله مين وقال سنيامي الله وقال سنيامي كم بركة كيس نيوانتي رسول الله رتي صلوات نابوسا غرغربانا أنس بوفدين صلى الله عليه وسلم سيد البشر رسول بركة أبو صلى الله عليه وسلم رسول الأمين أكمل يعني سيد الرسول دهينيا كنا هنا واي كمال فهم قلبي تهيا نفورة كنا نمرة چني متي كنا رسول الراجي فقاد رسول بابا جلام بو بير بابا جلام بو رسولان إندو عمله Hindu amale. Loba sani jalan bo. Nin yade kamale yade. Ogani yade dega. Sallallahu alaihi wasallam sayyida kain. Yanne de nya kana. Din Islam ada ga gu yanne. Ni me hamiti Rasul alamin ogan noga se kamale me aw. Rasulullah se kamale tin nohima. Konundi me kum sani miti. Akaram ni mu kana nala. Al muhabba. رسول ربي أنكنوا كيسة تندرني تباركة عن يتيادين أبدا رسول الله مريج رينينو تنبرينو بيفتتيني سنبرينو رسول الله مين نج يرون تيني مرينو أوري تيني سنبرينو دنيا رتي ساكرتي رسول الله مين كينيا نشفا أكمل دي كينيا مريكا كم تبصون كين كنا منتي كينيا duuda galumiti duuda yoo gale kila sharkaa qabna waan ta'eef kamalee boofan nutti dhiise gaa waa qofan nutti dhiise akkamitti amaanaa rasuulaati rasuula keenya rasuulli amaanaa rasuula yaanne akkamalee ni yaade rasuula wallaahi deenya kan akkamalee isa yaade dubbii kamal kana asiin wajjin fiiga qalbii xiyya na fuudhe
صلى الله عليه وسلم سيد البشر خجروبا كتبما كيس جرتني ربي محتمى ساتين سيفانو أكن يجتن هم ربي بإذن الله سنيفاتو بإذن الله وغانجين أحد كي يكيس نيتاي سشكل كبات ربي جلال سنجدو تقدادي سو ميديا دا والجل ديما وأخون دا والجل أفودا ما شير قدو بيكا سبا كيسا برسيسا فرنجي وان تكا أفان ساني كوفا يودو باتيف سكندي تكتي مليون نتوكو شير قد تكنولوجي فجدامو بيكا فيسبوك إيرا جولي فيسبوك إيرا أبني سكيا جولي فيسبوك إيرا جولي فيسبوك إيرا جرتو فيسبوك إنكون تكنولوجي سمون إسا على لبونين دينكي سيبتا بربو أورومو تنبرتا الدنيا والغرسي سيبر بولال سمو كان ميلال مي سنوني تفتا بار كان هر رينك أمني فرد تفتا كان فرد أمني تواري تفتا يعني لا الدلبين نما كينيا ماريو فيسبوك الراسينجا ومتي كيسودا تشيسودا وجينسا أفريقيا كان إيش سلام بريتشيكو متا كيتي راسي ببشي سيشنيتي أفريقيا دا جيتي ملي بريتشيكو ني متا كيسا سيداوا نارسي تا فيسبوك ينكم فايدان كابو جولي فيسبوك أمتا أورومو كبجما في درجة في شمرات أورومو كبجمات فيسبوك كان قبّا جرا فيسبوك كان أورومو توال أركا بالبلا ولي بالبلون دندنيو مالك قدنو غافتا تولا نوغول يكون سمون سا غلطومو يهودا تنيا نوبي كيلشي يهودان تنيرو تكتا كغيري دلي دي مارك زومبرغ ثانك يو هاي أكمل تفتا دلو تكو ويتي شورا قدا كبسو كينيا في نما كانت تبتي غلطة قدا سلا وركي أوروميتي سبب أسوق نما كان زومبرغ تيتو كان سمولال تتسمو فيسبوك تفتا جولي فيسبوك ماريو فيسبوك إنفايد نو تكنولوجي قدا دو بريسكيا اتفاجئنا بيكو دو بين اتنو متا تكينيا برسيسون خلاص ماني كينيا برمسا ركعتان توري برمسا أمانتي ركعتان توري يو غرا برمسا أمانتي تنتي سيشة كاميتي كذا لقي نشيء كني ميتي إسنو لما يلا ميتي كذا لقي كون نما سلاتا كاسلاتي تنبيني كواتا كنقولي قبريتش كنا كبر بين قبريتش كنا كبا أكاولا ما ينكينيا فولا درتي ديم إذا كانت تولج أكاولا ما ينكينيا إرجان دبرو إرجان رسولا كتم ساو كانا تنو تولج دوغا لا قبريتش كنا كبر بين طيارة نوتولش كولا ما ينكين يبكيو ديمه دعوات تقولوا هيون كين يديمه دعوات تقولوا كونكولاتا نوتولش لال فرنجي ما وربني يومي قبرتنا جايبات خرب بيتي برو من يكون قرآن كان يوتي قرأته كده برسي بر ما أنا أتم بين سيما برو قرآن أتم قرأته تم بيتو قرآن يو بيجي تنلفته قرأته تم بيتو قراتي تم بيتو وانو مني كن ستي قرأ القرآن وبلي سكية سينا أرومو رايو جتين ستي قباس أبريل إبلو ستي ولا برينتو بكتنا جراسي مالا في وجهي ومني كن كتابة وجهي واي أرومو تو قراتي بيتو واي أرومو ترابر ورقاسي كنني واي أرومو بيني لا أسيتا هسي لا لكمبيوتران سيكوف في سابر واي أرومو بيتو ترومو متسين جا مال تاتي वो समूह तो कौन ता करना डीसी का अल्लाह से तो वाला से तो करना तो का समूह ती जोंदा करना गलचा करना ना रकामी थी ओबले से ब्रिलियंट था दावान केन्यस सियासन केन्यस मॉडर्नाइजिंग ताऊ का हालत दलोनी बेको साइंटिफिक ताऊ का tika guddan media ordofu danda'u da qaba sakandi tokkotti ergaa isaa fuudhee dhalootaan barsiisuu qaba kaleessa mana barumsaa qabaachaan turre asirra dammeessinee barsiifna qabsoodhatti wanni jiru kan raabsus ummata isaa barsiisaa jira kan jalaa fuudhee raabsus kan laayit godhuus hamileen itti godhaa jira hundi keenya waliin qabsaa dhiifama itti fayyadamu namoonni tokko أما سفيدتو في الدين وان شنيتين يا مقاطريس أما فكينيا كبا كالتا تيفينا مجال أما ستيرو ما أكنو متي ومتي تكشو تكاسو ماريو جنجني أسين دوفي إنا سونا ميكان
Feetu yoo dubartiin leen kofaltii laan namni tokko namaan kofalchiisa se'a gawwaan garuu namni itti kofne. Dubartiin takkas namaan kofalchiiseette maariyyoodhaan godhamee maariyyoon godhamee jetti miidhee kofaltii. No akkana miti kun araadummaa miti hariifummaa miti. Hariifummaa jechuun waan nuti dubbannu kan akkaataatti dubbannu kan. Yoo Oromummaatti dubbatti akkanatti dubbachuu yookaan walaloota akka dubbachuu waan heera qabu yookaan aadaa kee waan garagaraa ni jira miti waan kee waan Oromummaa kee kana bareechu yookaan looqodaa kee ni waan garagaratu jira wanni saba kan ittiin bareechu saba Oromoo fokkisuudhaaf maa deemne miidiyaadhaan saba Oromoo bareechutti maa deemne waa'ee jaalala walitti saba kana jaaru irratti hojjechuudha. Waan nuti qeessu waan nama nutti kofalchiisu waan dubartummaa keenyaan ala waan dhiira keenyaan ala waan xixiqqishoo tokko haasa negatiif dargaggoon addunyaa kun hinaasu waan ijoollee xixiqqishoo no qabxiilee gurguddaa lafa kaayyachuu haasa'u waa'ee mala jireenyaa wal gaafachuu keessaan guruppii ijaarrattee anka dhiirri feetu mootummaa Itoophiyaa keessatti feetu mootummaa biyya tanaa keessatti kaayyoo keetiif hin gajja'a malee bakkuma feetetti waan feete daandii sii banuudhaan hin danda'a. Kennaa kana qaba daandii gara feetetti sii banuudha. Feetu abiyya ammatti bilbilee sii dubbisuu kennaan qaba. Kabaja sii qaba. Mala isarraa barbaaddu amma sii bilbilee waan akkanaa nama kanaa naa godhi jechuun hin danda'u. Gosa feete. Gara asittis mala garuma feetettu. Mala jireenyaa irratti yoo guruppii ijaarrattee akkanaa yookaan naan jettu taate waan san irratti dhufeetiin gara jireenya ittiin injifattu siif kaaya fayyadamaa jirtu. Asittiin iyya. Fayyadamaan jirtu jecha qofa osoo hin taa'in jechi kiyya piraaktikaalidha. Gara hojiitti kan inni jijjiiree si fayyadee umrii tiyyaan si hojjedhee seenaa si bira dhiifadhee qabrii tiyyatti galuudha. Boru dhuftee osoo itti hin fayyadamin akkanuma na goggoysitee dhuunfaas goggoysitee dhiiga xuuxxee dhabamsiiftee Hacaaluus dhiiga xuuxxee dhabamsiiftee. Kan ammarraa Hacaaluu naan jettee tiishartii dirattee deemtu ilma feerroo jechaa turre. Ilma maarree jechaa turre. Eego obboleessa kiyya akkas jettee jeeftee anaas akkas jettee dhiiga xuuxxee nan ajjeesin ta'a. Wayi. Anis gadiiru boqotii guddaan sunis maka nagaa yoo rabbi malee guddinni biraa jiraate an faaruun fedhuu beeku. Fayyadamiidhaan siin jira. An waan amma namni arku kana faaruu si yoo itti addunyaa kana hunda arkeetiin jira alhamdulillah. Kamiilatti na kufeena sagaduus kamaal jiruus kana gagabuus arkeetiin jira jechuudha. Maallaqas waa hundaas. Bakka fayyadam addunyaa kana ummata baay'ees hundi keenuma beeytaa miti ummanni baay'een kun tokko sii miti kalaas fedhii keetiin harkachuu dadhabe malee fedhii saba kiyyaatiin harkachuu dadhabe malee fedhii kiyya harkadhee gammaduudhaaf fedhii saba kiyyatu na ukkule namooma ala nama baasa malee kabaja eenyuu biratti hin dhabne jaalala eenyuu biratti hin dhabne sabni kun waan hin arraggaasise kan hin balaaleffadhe na wajji balaaleffata kan hin arraggaasise ni raggaasisa. Rasiote angoo guddaa fi kabajaa guddaa fi beekamtii guddaa eenyuma caalaa akka qabudha. Mitiire wanni na dhaggeeffattuuf maali? Wanni fuula kiyya na laaltuuf maali? Kanaaf kana hunda akka na hubattuuf akka dammeettanii akka ilmaan keessanis boru dammeessanii dalaguu barbaadde dubbiin Oromoo. Gubbaa keenya laal silaa bar otuu firii taane hiwwanyu bar galaba waan taaneef wajjinaa bar hin beeytanii keessi keenya duwwaadha gubbaan keenya immoo guutuudha silaa firii taane qofa yenna malee iyyinu baranii isin iyyooti isin
galabaa waan taaneef keessi keenya duwwaa jaaramaadha miti. Amma Jawaar yoo ka'ee hidhame hogguma takka diigamna kaleessa hin diigamne maal keessi keenya duwwaadha jaaramaa miti Jawaar dhibba bakka hin buufne. Laal gara wallisootaatiin sirriitti hin gadi jaare natu jaare guutuu yoosan maali baacaaluu ati jettu hunda isaan kana natu jidduu maallaqa kiyya guutuu isaan kanatti hin fixee ilmaan kana isin jaare ana kadii qeyroo kana natu jaare leenjii suuratti akkanumatti keessa deemee guutuu Oromoo kana beeka miti ka hoggansa kana itti finne nuyi dammeessuudhaan dalaguudhaan nuti faarfamuufi miti baru ka faarfamuufi ayyuu kabajamaa saba kanaaf gadi dhaabuudhaaf dhaloonni akka isaan jalatti hogganaman tarsiimeessuudha bara meelal dirqama keenyaas hay hoggansa keenya jalatti akka deemu hayyoonni keenya akka mataa ol qabatan ummata jalatti ijaaruudha hojiin keenya hoggansi keenya mootii kanniisaati mootiin kanniisaa numa ta'a miti waabee fi daraaraa guuru nuyi kaa Jawaar godhuuf asii dalaguu qabna kaa marroo godhuuf asii dalayna kaa abiyyi godhuuf asii dalayna kanuma asii osoo hin dammeessin jechoonni si darbadhu kun hundi open mind si godha si bibar si nin beeka saayikolojicha kana baradhee si darbaa bara waan jechoota akka namaatii tak godheetti sammuu keessi darba open si godha jaalattee jibbitee si bana barumsa isaati waan hin qabu si cufuu hin danda'a lookti si godhuu hin danda'a banuudhaan danda'a jechaan nama hidha jechatu nama bana ati hin beektu adjustin si godhee si biraa deema siinidha barumsa leenjiidha leenjii waggaa 34 deem Jawaar gaafadhu kafeete gaafadhu takkaan Jawaar jechana jedha mee waan keessan nuu jiina hin jaa mee kitaaba keessan as qara'ii jaa Jawaar hoggaan argeana kaffede mee kitaabuma keessan natti as qara'ii jaa eessaa fidda afaan Oromoo akka tokko naasa'u deem raayyaa abbaa machaa gaafadhu abbuma feete gaafadhu Hakana kanas duma qaba. Kanaf I love you people. Kana hunda jaalala keessan tunu. Jaalala keessan tunu. Jaalalli keessan nama xiqqeessa. Guddaa xiqqaa fakkeessa. Roorroon keessan guddaa xiqqaa fakkeessa. Kabajamaa tuffatamaa fakkeessa bareedaa fakkotaa fakkeessa jaalalli keessa fayyaa reefka fakkeessa guutuu irruu fakkeessa abshaala maraataa fakkeessa I love you tadee boontuu tiyya kabajamoo adama naa I love you gaa akkasi rabbi sinaa jiraachisu milkaa bishanyitiya akkanumatti yoon onnee teesseen tana akkanumatti mammaraachine akkanumatti yoo kan onnee teessan akkana godhuu baannu ta'e onneen keessan kun nu duraa isin maraata inni maraata wanni isin irratti raawwatamu kun isin maraacha jalaa xaliilcheetiin isin keessaa diqeetiin kabiraa miimooritti isin guutee isin keessaa ba'a brain wash yani kun psychiatrist books ida sila lebona tamaramari warra jansan gatte psychiatrist books ida afaan oromotiin hin qarawutti jira male psychiatrist books ida amma sila beektonni jiraate jechoota nan qarawu kana jala siyaasa barreessa bakkan biology asetti kana barreessa bakkan siyaasa asetti kana barreessa kadira karam film irratti asetti kanatti asa akkasitti ka akkana waayeddu isin himina dammaqina hedduu isin kenna kana caalmeet mas dammaqa deemna akkasitti wanni nu irratti raawwatamu dhiini harkitan kun hundi isin maraachee isin dhabamsiisa osoo asii isin dhiquu baanne isin tasgabbeessuu baanne fuula duratti akkan taraf kaanfanne isin godha Kanaf I love you people jirada an activist miti dabballe qabsooti si leenjisa
سيفي رسول ربي سيكن أما أسكن أوجنو رسول ملئ إنجمان رسول ملئ إنجمان بكم سرسول الراتة بكم سرسول الراتة ترسيمي سادا بقعد سي أجايب قباس خلاص رسول برسيسه ربي تورمو كني وانت وربي كدتني في سجدنا كدير يا ربي نوفي ديتني كدتني خنو سيني في ديو ربي سيني نجي سم بينو يجون ربي بينو يجون اللي ميسي برسيسه سيمتي سجدي ناموسا وبرسيسه جرامتي سيدنا دبين سافال لا دامتي اكنمني بيكوتي اكموسان كريتي مي بار اكبرت كري برني جيبي نما فجيس موسى نما جيسو نسرت يرام اكما ما تيواني نجدو كنا هو كمت كنا غوتي نجدو كنا واني كرايني اقرب بيسكر ايزه ولا كنا كرايسه ولا بينف مخيناتي بتانوف تمرغاني نو كسبر نبرسي ربي خلاص دوغان جيرو كان ديم شيكا فيتي غافت ديم شيكا فيتي غافت ربي كي غافت دو سيفي ما ديم ربي كي غافت malas ogas inta jajile rabbin wan biran karainka usi jalli siti fayyadam si guddisutti jira rabbi wante si barakasi godutti jira wante filma barakasi keessatti wame ayyaana keenya ajjeesin ayyaana keenya ajjeesutu ayyaana si dhorka wante ayyaana keenya dhaggeeffachuu dhabuutu nama agarsi godhee buka baalan qabne si godhee gaddisa ta'uu si dadhabsiise wante الدوبر الدنوف أكس love you ga kamale sinkabaja eddumi awa inshallah kana miti gana wala motuma gana miti gana masih jaddali loluf ko qopaye masih jaddali kanin sanu arke wa mekan si goda je kanin ichiti rasuli janoji sarki kana sifin gabbasu ta ayro sangenye space and time ولا أركود جرات تكاي أركوب جرات تمام وان نكني سنكو قد أكون مسيح جداري وان نكني سنكو قد أكون قوتو كيسا ولين داوا الدنيا ولين داوا مسيح جداري إيسا سر ربنا قرسي سجرا أما كان يوم سنجي واني no وارين تشجي بتي أركي بفايسان جانسان إنكوراتي مالك إني دلقا جروس دبسه هذا مناكي جت اللي مي إذا كان جدالين بنا وخنا أكو مرسي رسول ربي جان رسول لمانو رسول سريتي والنسان جان كون جتشودان رسول ربي سريتي توساني وبده إساس بيكه بالما ولينو ولتدفوتي جتان سينجي خنا جدة أركي वो मादी के कदुए ले कासे सिगर सी सजे वो सिंफा को गना करना डुबस येता है वो सिर्रति मल्लतो इसान जानी उज्जिन अद्दसरति कतबा जिरु उज्जिन अस्तासर अक्कन दुनिया को गोडा जिरु उज्जिन मसराल ले निसाब जारा माजिरा डुफिन ससा हुन्ने हेड्डु जल दे मगेशी अदुन्ना तनगर गलचा रब्बी फितना सारा बिना जन्मा बस فتنة زرب بينه خرا إني بهون اللي ترشوف التجران كنول بهو جدًا خرا ترشوف التجران مسران سا كودن جارا ميجرا سسمة جرا وراني سا هنتي سا كوبا هيجرا دبي سه ما آتي منا كنكو أكنا نانجي هتو فكر صدرك هذا اللي مشاهدين كنا سبق كن كم نرايو دلته بيكا كن كم نتاع سبب سر رابرت يوم كم نه بروسي كي والله لوم ما تا في تدري تجرا الله بيو